أكم جرتو دعوتو تفل أجيفة تتريسا فيو بودكاست تربرن كنس متجري براد عن ديبني الرا كان هوست سنيف قدو أني هالي لويا تسفادا نو جنين قمدا أولا نانجرا قمدا أكم نقاكيتي باي يغاري أكم جرتا جاريسا فيو بودكاست كان تربرن كنا إيغالي جرا سبونسوري سغنتا كينيا حراسمو في سبونسوري كينيا براتمان يرو هندما ميجو كوفي دا ميجو كوفي ان تشيرس جن يوجل كم تغنتا كني ما تتفكر باي غاري دا ليك ميجو كوفي دوك دي البودكاست يتوجي تشودن ديسوس حاسات حاسو دن ديسوس باي غاري دا جن وان يانوف اي غافت يما دوك دي جتو يا دكو سمو كنت كنف اكزاكتلي جت جرو تري يا ترب اي دمو كرو باين Torbender be exactly by stage update kana exactly Torban kana masi denda miti exactly ke sababti okay definitely okay jet jet fatti wa barbadde chuka wa ambrabra jecho tabratti dabalu dandesa nutti baaje te jerani ru dawatoni fi agifatoni vi kana figa inni difta yenne abdi siraga ani si jechu ko dura samu ko ke satam bisuna yada jadi yaji to ko ga fa namni hasau jechin jil gabana afdu fo exactly jecha jaduda yoroba yi sama wanta soft du ka jaw bali galuf taudanda I don't know garu ya kumate te risufka chimena no jada ya ega kuni wali galte agar si sur af jecho to fayeda munula wan namni sundu bacha jiro jin yoki yada sanaw jin wali galte ke agar si sur af irratti walii galaa jiraachuu keef yaanni sun sirrii ta'uu isaatiif kan itti fayyadamanidha afaan ingiliffaatiin namoonni hedduu fayyadamu garuu egaa ummata keenya biratti baay'ee baratamaa miti exactly hin jedhu amma eeyyee hin jedha amma eeyyee jechuu dandeessa jechoota biraas fayyadamuu dandeessa egaan torban kana torban darbe keessa dhimma naamusaa irratti disipliin irratti waan hedduu mariyan neture marin kenya torban darbetini simona moni hedun feedbacki baye babareda no kenna turani baye raga madaniru marin utitasifne kesuma dimmi discipline yojibol qabate jiru dimma baye murte safi namni hedun jirenya kenya ratti baye bua wambu sudanda dubattani njecha turani ega dawotoni fi dagefotoni risavir podcast gala Thomas ninjenna amma siyada kesan nugrango hunda gatina akasuma simo war YouTube irattino hordofton YouTube Kenya Risa Media subscribe gochu like gochu share gochu hirion kesan kambralle akabe kani fi akano hordofan gochu ra dubati injedina sininjenna ega harasemmo akuma baratame podcasti biratin akasuma simo matadure mari biraka banne yanne jira matadure mari Kenya harammo Hallelujah and one more sajette sakan mugafi dangabisade eyino matadrini nun har turati marani gari da janniyadni matadri of beku jaluda dugadu bachu fi of bekun wanta hunduma wanta dursuda podcasti kanarati si mari ballanta sis najade yada way of beku ratti nammi hundumtu to ofisa of beki to esa akadabatu sirit ofu bateti jirinina ma baye jirenya foyya ate jirenya jijjira mate ta jadin yada garu gafa of beku kana yadnu wantani itti anse mo natti dagamu yokan yadu akkamakan jimaate da of beku of beku itun sirit of ilalu jatef namni tokko dabate sirit of ilalun mo wanta salbat targamu da jade yadan personally so wanta baye painful te argu dande so fin lalatana an halli danan lalantana qaaw biko baayenatti mulachu danda wantan baayetti qaano baaye argu danda so kanaf jade sodanis hurt feeling into sejadufuf avoid gochu danda ichu do filalu akkamitilaltati ofilalu fi of beku ega of beku yokina finding it fat in self awareness kanjernu baaye jecha murtesada akuma tu jette namni baayen by in Kenya of imbeknu yo of bekne simu party sabab bareda Kenya qofa bekna yokin mo sasirri da jennete amannu isa qofa bekna male bakka hamtu Kenya ba yesana
ofin beeknu yookiin immoo uumaa waan irraa quba qabnu hin qabnu sun ammoo maal nutti uumaa deema. Namni baay'een gaafa eenyummaa isaa isa sirrii beeku immoo frustrate gochuu, sodaachuu yookiin immoo of jibbuu yookiin isa of beeke sana ani edaa nama akkasiiti immoo jedhee waan keessa seene jiru yookiin waan keessa jiru keessa of sirreessuu caalaa immoo yookiin gara araa adda addaatti ta'uu danda'a gara amaloota hin barbaachifne kaanitti guddachuu danda'a namni jechuudha. Kanaaf of beekuu keessatti konseptii baay'ee gurguddaatu jira. Garuu namni baay'een of beekuunis hin barbaachisas jedhee nama nuunni kan inni rakkoon guddaan immoo of beekuun maal barbaachisaa yookiin self assessmentiin iyyuu assessmentiin ofii kootiin barbaachisaa karaan hanga maarra deemee ammam na deemsiseera akkaataan itti namoota waliin interaakti gochaa ture namoota waliin haasa'a ture akkaataan itti namoota waliin yaada koo jijjiirrachaa ture hedduun isaa sirrii ture moo sirrii hin turre kanarraa maalan sirreessuu qaba akkamittan of fooyyessuu qaba jedhee iyyuu waan yaadu waan hin qabnee fi callisee dhumoo akkuma jiraatuu fi akkumatti dhufetti jiraata jechuudha namni baay'een. Kanaaf rakkoo guddaan waan sun hin barbaachisa jedhanii yaaduu dhiisuudha. Lammata immoo erga qommoo laalanii bahiin isaa yookiin immoo riizaaltiin isaa negatiivii yoo ta'e immoo yookiin negatiivitti yoo caale immoo firaastireeshinii biraa keessa galuu fi baay'ee immoo of to'achuu dadhabuunis immoo rakkoo biraatiif nu saaxila waan ta'eef konseptiin of beeku jedhu karaa kanaan laalamuu danda'a jedhee yaada. Akkuma ati jettee erga of barree booddee kiritisizimiitti seenuu dandeenya of ciibba'uutti seenuu dandeenya. Namni baay'ees immoo sana sodaachuu irraan kan ka'e yookaan immoo beekuu dhabuu irraanis kan ka'e of ilaaluu fi murteessuu dhiisuu danda'a. Barbaachisa jedhee dhabus yaaduu danda'a. Barbaachisummaan isaas itti mul'achuu dhiisuu danda'a beekumsa dhabuu irraan kan ka'e. Jechumti of beeku jedhu kun baay'inaan wanta nuun dhageenyudha. Miidiyaa adda addaarraas ta'uu danda'a. Namoota beektoota jedhamanirraas ta'uu danda'a. Kitaabarraas wanta yeroo baay'ee argannudha jedhee yaadu ani personally. Konseptii manuurraati fagoodha neeshinii keenyarraati akka saba Oromootti fagoo nurraa ta'edha jedhee yaada. Yeroo baay'ee namni tokko wanta itti of ilaalee wanta ofirraatii hin jaallanne tokko yoo discover godhee yookaan yoo ofirratti argee maaliif gaaffii jedhu gaafachuurraa maal godheen sirreessuu danda'a gaaffii jedhu yoo of gaafate gaariidha jechuudha. Gaafa waan guddaattis geessinu amma namni tokko suusii keessa jira yoo ta'e araada garaagaraadhaan qabamee jira yoo ta'e maaliif namni nan hubatu kun koo wanta salphaadha like it's easy jedhee yaaduurraa maal godheen kana sirreessuu danda'a. Maal godheen suusii koo kana keessaa ba'uu danda'a yoo nama akkamii duukaa haasa'in wanta kana. Akkan keessaa ba'uuf yaada na gargaaru argachuu danda'a jedhee yoo of gaafatee sirrachuu danda'a jechuudha. Kiritisizimii irra ofiisaa akseepti godhee itti fufuu danda'a jechuudha. Gaaffii inni itti aanuun si gaafachuu barbaadu garuu of baruun maaf nu barbaachisa? Of baruun isteejii adda addaa qaba yookiin immoo akkaataa itti laaluu dandeenyu garaa garaa qaba. Inni jalqabaa ani eenyu garamittan deemuu barbaada? Wanna namma gochaa jiru kun karaa sirriidha moo sirrii miti? Amala ani agarsiisaa jiru kun hawaasa wajjiniin amala na agarsiisu, maatii wajjiniin amala na agarsiisu yookiin paartinarii hiriyaa jaalala isaa ta'uu danda'a haadha manaa abbaa manaa wajjiniin waan namma agarsiisaa jiru sirriidha moo sirrii miti jedhanii caalaatti isa guddaarra imeejii isa guddaarra jalqabuun hin danda'a. Itti aansuudhaan ammoo yeroon aaru maalan godhaa? Yeroon gammadu maalan godhaa? Nan aara iyyuu namni baay'een aaruu isaayyuu hin amanu. Yeroo gammadu immoo maal godhaa? Miirri namaa yeroo aarrus haa ta'u, yeroo gammannus haa ta'u, yeroo maallaqa dhabnus haa ta'u, yeroo maallaqa argannus haa ta'u, yeroo nutti tolus haa ta'u, yeroo nutti badus haa ta'u, yeroo namni nu lolus haa ta'u, yeroo nuti nama lollus akkam ta'uu qabaa inni jedhu beekamutu irra jiraata. Sun disipiliinii wajjin illee wal qabachuu danda'a to some extent. Maaliif kun sooshaal noormii hawaasni keenya illee fakkeenyaa fi namni aare nama dha'a jedhamee yaadnaani gaafa aarru nama dhoofnaayi gaafa aarru akkamittiin namatti haasofnaa?
gafa gaddinu bowuk amnay dirqama bowuk abana mundumtu mo mir nuti to acu ndanne nyestiray fakenya fi ana kaze en ofilalal tokotok yeron yeron ofilal yokini mo self awareness kiya ke setti nama dafe aru nama dafe wa na arsu wanten na arsu sun bayensa deep inside sene baye wa na midu tawdi su danna garo on spot yero wanti sun happen go duratti baye na arsa natti dagahama are dubbachu ndanda yokin nama na arsi sanatti yokin thate na arsi sanaratti dafe are dubbachu ndanda fakenya foto konkolata ufu haru magana matu konkolata ufu konkolachi sani na chinajiru garmale dufe almost natti buse ture konkolata kanafi mira ari chima ke sangale malikun turumbatti afufe jennan na dagawdide amma sitti na afufe na dagawdide almost ergan natti buse ole ani gafani irada abadu inni darbede ergani darbede me garu you know mira kami ke sangale mira ari kambra ke sansene chu mira ari ke sasene fige sabra akabe you know oto amman inni monan isnete yokin gadi bunefa karafa chufnu waltumu dandenya turrejechu kanaf you know mira ari kenya kamitin tonna inara namni bayena namni bayen are yokin gara aradat dem gafa ar oh aran sigara tutu rejere nam yadu tujira mi of tochu da dabu da san yokin why of be could isud lakki gafa nare malifan sigara tuta yokin ko bata en amma wan sun darbutti akkan ra darbu gochu nan danda yokin yo are manam ugati nam de mutujira hal kan gutu di ci sabule mallaka farka qabum mu huntu masammo fitemmo ari birati nemmo yechu guyala mafana mo walitti rafum bekan kanafi ari dabalata ofirratti fidayechu mallaka saf wanni saarse baye wanti qota udanda you know one kun illegal yerobirati matadure birati no sotti debine garida emotional intelligence yokin qaromira yero aru yero wan nanuti dagame tokko wan hamtuste wan garita u yero sanatti malfun gona tarkamfi akami fudanna inni yedu baye murte sarachu kanafi amma kan hararati dubachu nurajiratu ani nama kamiti dam sigale ani amma nama gafa aru yero masana ari sana iye dubatu wan itti dagame dafe ofra basu ergasi bodde kalm ta unan qabbanay homa to konati agamu di sudan da ergasi garu yero wanti sun agamu namakasiti self awareness ani qabu assessment ani qabuni rakko akasi ofrattarge rakon to kotokko kam foyo tokotokko foyo fa di sudan da rakon to kotokko yero fudachu danda foyo da fi kan bra namonni bra simmo wan mira sanit dagam ani enyu jedani gafa ofilalani wan ba yo ferter gudendo yero gamadu nama mallaka ballesu ta udenda yero mati oju wal abu wal abbi bra namo umu denda udan ta udenda kanaf namni hedduni way ofisa yu mira sa kamitti nakabul jatu yu erga are bodde erga gamade bodde erga wati dagami bodde malaka godu yumbe ko wante efi ofilalun garida abatani dandi rade majran ofilalun sababinsa wanti ofilalu fakkate injuru adunya kan sababinsa akuma silasinjere namni bayen ansirri da jennetu mo ofilal ansirri da jene ofilala yokin yeron si arsu yokin yeron ani mira aritin dubbadu sana ansirri ta udisu kanatti mudandesa yokin nama bra sittima mati sittima namonni nanno kejiran sittimu dando innum tiyu sirri da jette fa amanu isu dandes sababin sa ofilal lewante ibjicho kanaf oflalu dabu kenyan maljenne yanna nama homa tokko balle sangamne fi wan hundu magudu we tokko tijenne ofilalu dandenye chu da most of the time kunimmo innum ti matani sayu mira badabra wan hintane kambranu ti dabale
dufe aari biraatiif immoo saaxiluu danda'a mataan isaa iyyuu. Kanaaf dhaabbannee of ilaaluun karaa irra deemaa jiru sirriidhamoo sirrii miti, karaa kana sirriidhamoo karaa kana sirrii miti jennee sirriitti of ilaaluu danda'uu fi miira keenya to'achuu danda'uun baay'ee waan murteessaadha jedheen amana. Inni biraan immoo hojii moo irratti iyyuu fakkeenya hojiin hojjechaa jiru sirriidhaayi, iddoon oolaa jiru sirriidhaayi. Akkuma sila jettee namoonni tokko tokko hin bari'aa mana jimaa dhaquu danda'u, taa'anii qamaa ooluu danda'u, noormaalitti ta'uu danda'a, sirriidha jedhanii yaaduu danda'u. Hiriyoonni isaanii waliin oolan hundumti isaanii sirriidha jedhanii namoota yaadani. Yoo namoonni waan sana keessa hin jirre sirrii miti karaan itti deemaa jirtu kuni rakkoo akkas akkasii qabaa jedhaniin iyyuu hin amanan. Maaliif of ilaalla? Karaan koo sirriidha jedhanii amanu waan ta'eef. Namoonni tokko tokko mana dhugaatii taa'uun sirriidha ta'etti mul'ata. Mana dhugaatii taa'aa oolu hojii biraa hin hojjetani achuma keessatti gaafa oolan amma san sirriidha jedhanii yaaduu danda'u. Kanaaf namoonni tokko tokko qacaramanii hojjechuu danda'u. Qacaramanii hojjechuun umrii koo guutuu sirriidhuma jedhanii yaaduu danda'u. Achi keessaa immoo lakkii qacaramanii hojjechuun umrii guutuu sirrii miti. Ammammoo hojii dhuunfaa koo hojjechuun qaba, ammammoo waan akkasii hojjechuun qaba, ammammoo abjuu koo isa kana milkeessuun qaba ammoo jedhanii yaaduu hin barbaadan of hin laalan waan ta'eef. Argitetta yoo ta'e namoonni tokko tokko yookiin dhaabbatti tokko keessa institushinii tokko keessa waggaa 30 mana mootummaa waggaa 38 hin hojjedhan jedhanii baay'ee waan itti boonan wayiitti fakkaata. Namni wayii tokko immoo gaafa isaa waggaa 38 hojjetan ji'a 8 hojjete yookiin waggaa 8 hojjete biileenarra nama ta'utu jira. Siigalee jireenya isa biileenarummaa sana hin barbaadiin hafanii miti yookiin jibbisiisanii miti yookiin jibba sanaa qabaatanii miti. Of hin ilaalle waan ta'eef karaan irra deemaa jiru sirriidha jedhanii amanu. Yookiin namoonni tokko tokko hojiin barbaanne hojjetu, hojiin barbaanne sana keessa waggoota dheeraadhaaf turu hojii sana hin barbaadani. Otoo hojii barbaadan sana hojjetanii immoo milkii gurguddaa argachuu danda'u turanii garuu of hin laalan. Namoonni tokko intaatii yaa'a namni of ilaalamatu jennee amma namootatti of ilaaltaniittu ulaagaa maaliin of ilaaltan jennee gaafannoo namatti himne of ilaalin. Maayin of ilaaliin kuni of ilaalleedhaan of ilaaluudha moo waan biraati moo maaliifan of ilaalan moo anoo sirriidha yookiin anoon dogoggoruufaa jedhanii amanuus hin danda'u. So waan baay'ee of keessaa qaba waan ta'eef akkasitti ilaaluu dandeenya jedhee yaada. Jalqaba irratti si galateeffachuun barbaada. Fakkeenyatti nuuf kennite akka ati rifleektu gootee wanta taatee tokko irratti rifleektu gootee akka tuuf ilaaltu hin mul'isa. Sababiin isaas namoonni baay'ee fakkeenyaaf aarifaa yoo fudhanne ispeeshaalii tiippiklii namni wanta aarutti hin fakkaatu namni baay'ee. Haadholiifaa haadholii nu guddisan fa'aa gaafa ilaallu amma aaranii bakka manni gubachaa jira dheekkamaa jiru waan baay'ee gochaa jiru. Namni isaanitti dheekkamaa jiran fiil gochaa jira aarii isaanii sirriimatti. Isaan garuu wanta aaran hin beekani akka aaraa jiran. Yoomin aaree aniin aaruu ijoollee kana dhiiseeraanii. Waa'ee isaanii koo dhiisee ture ani erga dhiisee jedhu garuu guyyaa guyyaatti hin aaruu. Ani hin aaruu ani dhiisee waa'ee kee jedhu yookiin suma deebisanii fa'aa abaaruu bara. Otoo garaa kootti bishaan taateetti ta'ee namaa jedhu baay'ee waan cimaadha barumsichi. Aarii irraan kan ka'eedha kan dubbatamu amma aarii sanatu amma deebi'anii yaadanii yookiin nuyooti bakkatti guddaa geesse bakka gaarii geesse gaafase argan otoo bishaan taateetti ta'ee jedhanii isasi abaaraa turan sana itti qaanfatu bitiiree waan nama qaanfachiisu. Aariidhaan ka'anii falaxaa argataniinis mataa keessasidhaanii. Agadaadhaanis situmanii waanuma argatan hundumaan mataa keessa si dha'u. Garuu otoo waan aaran sana ani nama baay'ee aaruu caalaa immoo. Irraan deebi'anii ammatu isa jalqaba aaranii gaafa falaxaadhaan nama dha'an sana aaruu isaanii realize godhanii taa'anii rifleekt godhanii irraan deebi'an. Otoo waliin dubbachuun danda'ame. Gorsanii deebisuun nutu danda'ame. Gorsi hin deebisu kana jedhu. Gorsaniin beekani garuu. Tasumadha gorsanii faan beekani. Si gorsuun bara kun gorsa maalii deebisa kana uleedha kan danda'u. Maaliif gorsuu wanti jedhamne iyyuu akka aadaa keenya keessatti gorsuu wanti jedhamu ijoollee wajjin haasa'u maatii wajjin haasa'u wanti jedhamu iyyuu hin jiru. Siigalee falaxaadhaan itti fiigu. Waanuma harkaa qabaniin mataa keessa falaxuu
sirriti kanatu karate devi sajerani yadura kan madu amale gorsudan taani hasudan maria chudan ofisani ofilaludan ofisani sofilaludan you know namisani ti aran sumbari imballesi nejichumti ro kanje ballesu dandenya jolle turre ballesu dandenya i jolle afawje dani silalen sometimes anama jolle ko nan qaba nan arga mira addadatu natti aga masigale of qabu yo of bekte of qabta amma are jede ah jede wan jejjabadan awufan barbad akuma nduri wanu mabaratte mitire gangotu paradigmin wanu majolumma rakaye dufe wantefi isuma radebita wan jabadan awufu jede gafe yadu o yo narkatu wan bratano rakobra yongano amma mucako tikkotu yero derbe markeri dani sofa mana kese juru huntuma tiba barrese no kenara kenna oton dande e harka safatuni quba safar rakute netitol birin tibase fi birin sofa tibase fi akannitti fu etuma sau adi da sofi itti chakachake wa nanda huntuma chu you know imagine hamma makasi arsu dando I don't know maybe picture famous ita itokotu jira ime interneti kanara yo editoroni kenya argani picture sana ka unura jirata mali daimatu konkolata abban harabitate wan qaraqabun itin softe irratti barresite you know gafa irratti barresitu abban konkolata haras harratti konkolata kana fakkatu irratti konkolata mallaqanni guddaadhaan bitirratti mucaansa waan qaraqabuna chirratti barreessu ishee arge kakkabaleetu dhadhawu mucaan arkatti gaggabde mana yaalaa dhaqxe induute eegasi gara manaatti deebi'e gaddi darbee maal jedhe gaafa dhaqee waan mucaan barreessite ilaalu I love you daddy jeda ture barre famisu abba ko sin jalla da jeda ture amammo abba tu dake o fajje se mammo imagine wani arin qafu okin of tawchu da dabun wani ni qafu kanjal qaba mal barre site jeda ille lalle to lalle isasheni achirati softe barre site jala jechashin achirati isaf barre site tu jala mitir mucaan ofisi jaalladha jechuutu nama caala jecha sana caala inni lammata otoo qonxooxee waan biraa godhee adabbii biraatiin godhee kanarrattiin godhamu kun akkasiitu jedhee maallaqa xiqqoodhaan waan sana yookiin poolish goossee deebisiisuu danda'a yookiin qalama guutus dibsiisee konkolaataan sun bakkatti deebi'uu danda'a konkolaataa namatu hojjete waan sirrachuu danda'u tokkodha baay'ee waan cimaas miti yoo akkasumatti itti barreeffamee deemesi yoo namni gaafate mucaako na barreesse jechuu danda'a simple namni jaallata inuma oo mucaa si jaallattu qabda jedhama malee waan duraan of beeku dhabuunsa siigale nama akkamii aaree maal akka gochuu danda'u wallaaluu sarraan kan ka'e aaree mucaasaa tumee ajjeese gadda taa'e ilaale deebi'e ammas immoo gaafa waan isheen barreessitu argi ammas biirasaa ta'achuu hin dandeenye amma moo fajjeese argite waan baay'ee salphaa ta'e tokko waan simple ta'e tokkoon mucaasaa sajjeese ofiis du'e you know maatii sana hundumaa diigee jechuudha namni tokko ani kanaaf kennaan akka inni soofaa irratti barreesse gaafa fakkeenya kanas waan hin beekuuf amala koos waan hin beekuuf hangan dandee ofan to'adhe jechuudha amala koo kanaan aarii kanaan tun dhahee mucaa kana homaa hin beeku isaaf immoo ijoolleedha. You know akkasilla sin jedhe al tokko tokko ijoolleedha jedhani nu yaaduu dhiisuun maatiin keenya dur ijoolleedha otoo beektus hin balleessiti ijoolleeni otoo hin beekinis immoo balleessi akkasin seenne ta'eeni godhee you know ilmi koo guddaadha almost waggaa 10 amma 11 yoomiyyuun TV guddaa inchi 55 manaa qabnu duraan waan kun akkami jedhee as gidduudhaan akkas godheeti. akkas godhee quba kana galchee qubasaa galchee TV sana jala qubasaa sana jala iskiriinii akkas harkisee quba galchee gaafanni bakka inni quba galchee sanaani iskiriiniin suni dhangala'ee bakki sun
bakisun angale torban tokko ma bodde undum tisa walgahe tvin suni hojin alate ejechu tvin ni roma mi ayjera sigale amma tv chapsusa tv akkas gochusa guddada wagga kudan gute malif akka cabun beku jechu ndando beku isu danda yoki kana yotuk e screenin akasta amal mal jechu isu danda practice ita udanda saf yon kana tuke yon akkas gode mali je de yadu danda kanafi oto yero sana rakko birara walingera te balaje matif busu ndanda jechu kanafi even hada mana ko jinin yero tokko tokko yero hasofnu iyega fandu baddu are bakka sanatti ga fandu baddu lolantanif sisati ludanda oto isu dandese wan sanarra dubatti jechu dandese jijirama fidu danda jirenya kerattisi walin fenya go to case tis kanafi of beku dabun kenya ba ye kenya numi der kanaf namni hundumtu of beku wa esa amalota la kun sigale wanti amalonni titikon you know wanninuti habitin yokin tiny habits nuti goggonu kun walit cunfame cafakame nama tokkotane wanninuti gonu kun immo hawasa tan atisakkas gota indisakkas goda hundum tokkas goda hawasa aru yote hawasa aru tokkojar hawasa gamadu yote hawasa gamadu tokkojar hawasa namalulu yote hawasa namalulu tokkojar rajechu kanafi yero tokko tokko maqasaban dawun lembarbachi sugaru yeroti anam aru jarti ko kasak atimal sabni ke kasi nanjite sab maqana dabaye jirutu jirasi gele hawasa ta annan si jene amalon niti konkun amala sabafata e sabni undum to achira dalate wana kasi goda jechuni kanandura mati ke sadarka mati sadarka namad umfat sadarka community titikat achimo hawasa guddatu amala wal fakkata ka ino Ethiopia ke sette famous namni dafe aru tokko saba enyu tati sinjerani dursani maqasitti basu dando already jira wante dafani aru maani dafani tugge imbobo spark ko da kansani dafe kanafi akkasana ta urratti otomo filal otomo karanu tiradem nu jiru amallikenya agarsim gammachutti gaddatti argachutti abutti wanusti agarsif nu kun jireenya kenya sakanis determine goda isato achu da dabun kenyemmo jireenya dum fa kenya sakurgudda hoje hojennu ratti garademnu ratti karade majru ratti namni baye malif susi ke sambo fillalo karado gorat jire yadu environment ni ke sijiru fa kenya jima kamani akasmati ta olun you know harargeti fa kenya fi namni jima itin kamay hoje hojetun jira maybe akka do gorat ilalamu isu danda bakka heddu tigaru jima kamon yokini akka afani jolle magalatin arada ta uda yokin ba ina ma amayya ta uda yede wariyadu jira tambotutun ba ina ma amayya ta uda jedani sittim kunimmo ati oftau chu dadabu ketinimmo peer pressure jira miti hiriyatu ibas ranga hawaset kesi jirtu ibas ranga ibba hawasa ibba hiriyalle injifachu ndandes of imbektu yo of bekte karara dem tu bekta kara hiriyanke sidibun kara hiriyanke sirri ajedum o haradugne oto bashannanni baaye gari hala gari baaye nu bashannan sisa jeda kanafi yero baaye kuma jedamu mana dugati namni gammachu argachu da qahra gammachu argachu da kusana inargatu bakkasana uge macha dugati sana kesa dokata waan gammadetti fakkata ammalle debe'e rakkinni saasun garu furmaata nargatu ganama gaafa kaw eda gammachuun qafu okay kanaaf gaafan dugun gammada jire galgalasi mu daqetti daban ganama gaafa kaw jireenyof ceppa jireenya bira keessa seena galgalatti debe'e dhuga ganaman ka kanaaf namoonni hedduun jireenya saani keessatti gammadoo kan hintaaneefi karaan saani daandiin saani qulqulluu kan hintaaneefi jireen daban eino sirri ke jette amali fannaan nun garabran qamnimmo ofi hojjineeru fudhachuu dhiisudha namoonni hundumti keenya yu baayyeen keenya teenye ofi keenya hojjin ani haalli dukataa'e yeroo furadhe haalliin karaa akkamii irra deemaa jirti maaltu sheedhaaf hojjechaa jira maaltu sheedhaaf hojjechaa hin jiru
of beekti gaafa aartu maalaka gootu beetti gaafa gammaddu maalaka gootu beetti jedhee ofii koo wajjin taa'ee rifleektin godhu. Namni baay'eenis akkuma kanadha jedheen yaada'anii kunimmoo akka nuun ofin beekne nu godha. Ani yeroo ofii koo wajjin fudhadhe taa'ee ofii koo akka nama baay'ee barbaachisaa tokkotti of ilaalee anaaf jechuudha nama biraafitoo hin taane ofii koof akka baay'ee of barbaachisutti of ilaalee. Halleluyyaa wajjin wal ga'ii godhachuu jechuudha. Exactly. Akkuma nama magaalaa keessa jiraatu tokkotti immoo jireenyi keenya baay'inaan fiigichadha. Ganaman kaanaa hojii dhaqnaa hin gallaa yeroo nuni taaksii keessatti fudhannu baay'eedha. Mana gallillee yeroo ofii keenyaaf qabaachuu dhabuu ni mala. Garuu yeroo makeenya kana dhiphisnee ofii keenyaaf yeroo ta'u laannu taanaan carraan of arguu keenya baay'ee dhiphaadha. Garuu nuni isteeppii kana cabsinee ofii keenyaaf yeroo ta'u of ilaachuun dirqama of baruuf nuun fudhachuu qabnudha jechuudha. Jenereeshiniin kun yeroo baay'ee kan tarnu godhu jedhee kan yaadu gaafa aarru yookaan gaafa gaddinu sooshaal miidiyaadha. Sooshaal miidiyaa irratti immoo wanta nuun ilaallu baay'eensaa wantoota nu gammachiisan yeroo sanaaf araada nuti ta'anii wanta nu gammachiisan ta'uu malu garuu rakkoo keenya isa deep down jiru nuun furu. Amma namni tokko gammadee jireenya baay'ee it's a good life caption jedhutu baay'inaan jiramti. It's a good life caption nama jedhu tokko arginee miirri gammachuun itti dhaga'amuu danda'a namichaaf jechuudha. Garuu jireenya keenya gaafa in reality ilaallu jireenya gammachuu qabu jiraachuu dhiisuu mala. Sababa kanaafi tarnu gochuu dhiisuu rakkoo keenyarraati distraakt nu godhan itti galagaluu dhiisuu ofii keenyatti galagaluun furmaata baay'ee guddaadha jedhee yaada. Sababiin isaas it's a distraction wanta nuun qabnu irraati distraakt wanta nu godhudha malee real solution jireenya keenya boriidhaaf furmaata wanta ta'u miti kan nuun agarru ofii keenya keessaadha kan furmaatni yeroo hundaayyuu burquu danda'u. So araadatti feesbuukitti amma immoo distiraaktir ta'utti hojii baay'isutti namni tokko tokko immoo workaholic jedhee ofii taagii ofii kennee ani hojii baay'een jaalladha hojiin baqa jireenyaaf an biiziidha baqa nuti wanta hojjedhu koo gara hin qabu jedha. Dhuguma gara qabaachuu dhiisuu danda'a wanta namni sun hojjetu garuu rakkoo isaasa kan sa'aatii ta'e irraati distiraakt of gochuuf immoo makaanizimii sammuunsaa fayyadamu ta'uu danda'a hojiimti mataansaayyuu. Dirqama araada duwwaa dirqama wanta gadhii duwwaa ta'uu malu wantuma gaggaariitti yoo attiribuut goonee ofii keenya of baqachuu hin qabnu jechuudha. Of beekuun bu'aansaa baay'ee akka ta'e si gaafadhee itti fufna marii keenya. Garuu of beekuuf immoo sababa laachuu hin qabnu wantuma gaarii yoo ta'e iyyuu jechuudha. Yeroo sitti laachuu hin qabnu eeyyeeno. Sababiinsa har'a wanta nu aarseef yeroo kenninee maafina aarsee garuu amma fakkeenyaaf koo wantichi wanta nama aarsu ta'uu dhiisuu mala garuu aariimti dhugaa namatti dhaga'amuu danda'a wanticha irraati gaddumti dhugaa namatti dhaga'amuu mala amma jecha namni tokko jedhu. Nama sakaaniif waan manni kolfee darbudha. Anaan garuu personalii wanta baay'ee nagaddisiisu ta'uu danda'a. So nagaddisuu hin qabu abaluun koo hin gaddine wanta kanaaf jedhee irra darbuu otoo hin taane maaf nagaddisiise garuu anaan maal gochuun danda'a ammoo akka nan gaddisiisneef kara fuunduraatti jecha kanaan jechuu dhabuu maluu danda'a namicha kan nama kontirool gochuu hin dandeenyu miti wanta namni nuun jedhu yookaan yaada namni nuuf qabu. Kontirool gochuu dhiisuu hin dandeenyu jedhee yaadaan personalii waan danda'amu natti hin fakkaatu eenyuufiyyuu hin danda'amu garuu ofii keenyaa of to'achuu of fooyyessuu dandeenya wanta sanarratti hundoofne jechuudha. Wanta keessa koo jiru wanta kanaan dura naan jedhamee ture or wanta validate naa godhu qaba wanta keessa koodhaati animmoo natti hin dhaga'amne jedhee kaamsee kaa'e sana wanta dhaqee tuqee qaba jennee jireenya keenya kara fuunduraaf. Fooyya'iinsa akka nu ta'uuf murtoo nuun fudhannu akka fooyya'aa deemuuf akka jijjiiramaa deemuuf tarkaanfii nu ta'a jechuudha wanta yeroo itti kennamuu qabu miti isatti jetteef jedheetan. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya ispoonsarii sagantaa keenya poodkaastii Risaaviyu Mijuu Koffiidha. Egaa gidduutti immoo Mijuu Koffii dhugne. Haasaa keenya marii keenyatti fufna. Keessumaa waan atamma jettee faranjoonni mii taayim jedhu yeroo ani ofii wajjin qabaadhu akka jechuutti faranjoonni baay'een isaanii mii taayimii qabu. Ijoollee isaanii wajjin abbaa manaa wajjin haadha manaa wajjin naasa'anii yeroo sanatti ofii isaaniitiif yookiin magaalaadha ba'anii yeroo ofiif qabaatu
yeroo sana immoo bilbila waan elektirooniksii waan isaanii barbaachifne hundumaa ofirraa cufanii taa'anii of gaafatanii rilaaksi godhanii maal irraa akka jiran self assessmentii yoo isaan barbaachise self assessmentii adda addaa geggeessaniiti deebi'anii immoo gara hojii isaaniitti deebi'u. Mii taayimii qabaachuun yookiin immoo yeroo ofii qabaachuun waan baay'eef nu gargaaruu danda'a. Biyya kana keessatti namni mii taayimii qaba yoonaan jettee I don't know. Anis hin qabu waan hin ta'eefi namni baay'een waan qabu natti hin fakkaatu. Garuu waan baay'ee barbaachisaadha. Tokkoffaa miira kee already dulloomese keessatti gara deemtu wallaaltee sitti bitaacha'e gara tokkotti siif sassaaba of dhaggeeffatta fuulduratti tarkaanfatta. Yoo kana hin gootu ta'e normaali sitti ta'a jireenyi jechuudha. Isuma kaleessa har'as goota isuma borii iftaanis goota akkuma kanatti walirratti daddabalamaa deema gammachuu ati silaa ofii keetiif jireenya keetiif maatii keetiif hin nan argadha jettee yaadde baay'eesa hin argatiin haftaa jechuudha. Kanaafi otoo waan akkasii amaleeffannaa akkasii baratame gaariidha. Mii taayimii irratti akkuma jennee namni elektirooniksii ofirraa balleessee bilbilaa fi waan akkasii kan ofirraa balleessee taa'ee kophaasaa of dhaggeeffatee taa'ee ani maalirra hin jiraa jedhee of dhaggeeffachuu danda'a jedhee nama. Garuu amma danda'ama yoo jenne yaadne barri amma nuti keessa jirru bara baay'ee bara distiraakshiniiti. Bara baay'ee sammuun keenya distiraaktir ta'ee ooludha. Bara sooshaal miidiyaan baay'ee distiraaktir nu godhe keessa jirra jechuudha. Sooshaal miidiyaadhaan baay'ee distiraaktir ta'a oollaa baay'ee jeeqamaa oollaa jeequmsa gurguddaa keessa oollaa wanni nuti miidiyaa hawaasaa irratti arginu hundumtisaa waan nu fayyadu miti. Namtichi inni barreessu sun waan isa fayyadudha kan inni barreessu. Kanaaf miirawwan arginu kun hedduun isaanii nu jeeqa. Tokko tokko miira baay'ee gammachuu nutti naquu danda'a. Miira baay'ee nu gammachiisu suni jireenya keenya isa guyyaa guyyaatti goonu irratti immoo hin jiru gammachuun sun. Tokko tokko miira hinaaffaa nutti naquu danda'a. Hinaaffaanis naachuraaliidha. Naachuraaliidha garuu namni tokko tokko hinaaffaa daangaa darbeeti miira sana qabatee waan argee fi waan dhagee sana jireenya dhuunfaa isaarratti gaafa arguu dhabu hin aara. Eenyutti aara? Namicha waan sanarraa argee sanatti isa dhaballeessaan jedhee yaala. Of hin laalu namni. Kanaaf anan mana laala tokko tokko namoonni koomentiidhaan si arrabsu mul'achi godhanii likki likkii keessatti himu waanuma barbaadan siin jedhu. Yeroo kana hundumaa siin jedhanii maalirraa maddee jettee gaafa yaaddu firaastireeshinii keessa isaanii jiru sana waan ati aarsitee wayiitti fakkaate siin si arrabsu. Ittiin baafatu. Akkasiin jedha namni tokko tokko. Boqonnaa fudhatu si arrabsees na arrabsees boqonnaa fudhatu hin gammachiisaan taanaan sii galee akkansiin jedhe na arrabsee garuu hin gammadu namni sun gammachuu hin argan. Eengadda bakka fiilmii koodee eebbifamee ilaaluu deemneeti namni wayii feesbuuk irratti baay'ee nu arrabsaa ture anaa fi hiriyoo tokko nu baqata garuu achitti. Fuulaaf fuulatti akkasittiin straight sittiin dhufu. Baay'ee si baqata asiin darbaa. Innaan boodarra dhumarra kottumeen jedheen waame itti haasa'e. Maal taatee akkas akkasii baay'ee nu arrabsita. Anaan baay'ee nu mana arrabsita silaa homaa rakkoon qabu ankoo. Nama biraas hiriyoo tokkos uma arrabsita maaliif akkas goota jenna. Yoo inni arrabsin waan sirriin dubbadde. Waan sirrii fi sirri argite salfa seesamatti dhabuun isa kanadha. Nama sadaffaatti tugeessame waan arrabsoo ta'uunsa bira ga'amaa. Tokkoffaa waan arrabsoo ta'uunsa bira ga'amaa. Hindubbaddeera maqaa kee dheeraan. Maqaa nama tokkoon dhohumne maal akkas akkasitti ta'e. Lakki sirriidha moo? Xiyyitii yoo ta'u natti naqanii immoo dhugaadhuma waan an dubbaddee jire. Ani dhugaadha jedhee amaneera namichi. Abadan waan sirrii jedhee namanu. Akkansiin jedhe immoo waan nama arrabsoo yookiin waan hamtuu namatti dubbate sana immoo gochuu isaa immoo beeka. Wantichi immoo akka sooshaal miidiyaa irratti dhokatanii godhan sana miti. Gaafa fuulduratti argitu immoo miirri kenni sirriin immoo sittima. Sirriin goone barati
otoo akkasiin goone ta'e gaarii ture jedhee sitti siigale miirri inni sirriin inni si keessa jiru immoo si ceepha'a. Otoo si ceepha'u ta'e bari ija jabaatte fuulduraa fuulduratti itti dhufte normaal yookiin gaafa kaan nagaa na gaafata gaafa kaan wal beekna amma maaltu dhokachuu fide yookiin miira keeti. Akkas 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 gootee naan jedhe waan baay'ee lakkii an kana goone kun sobadha kun akkasii kun akkasii kun akkasii jedhee deebiseef lakkii jedhee amanuun barbaanne jennaan atoo maaliif akkas akkas hin goone jedheen waan ani gochuu dhiise natti atoo maaliif kana kana hin goone jedheen gaafadheen waan ani godhe hundumaa sitti muun qabaa naan jedhe maarree ani immoo waan an godhe hundumaa sitti muun qabaayi akkamitti barte isa hin goone naan jettu sana. Ati akkamitti barte waa'ee koon jedhe sii galee amma inni yookiin ofiisaati gochuu waan dadhabe sana firaastireeshinii isaa anatti himaa jira yookiin odeeffannoo dogoggoraatiin dogoggorfamee dubbachaa taa'etumatu of ilaale dhuguma iyyuu waan ani engada gammadaadhaan jedhe yookiin waan akkasii godhe kun dhugumadhaa wanti kun happen godheera lafarra jira dhugaadhaa jedhee waan ofiyyuu animmoo akkasitti dubbachuun koo akkas jechuun koo. Akkasitti maxxansuu koo akkasitti komentii gochuun koo sirriidha gaafatu ani sirriidha jedhee waan yaaduuf namni baay'een jechuudha kanaaf dogoggorri keenya guddaan of hin dhaggeeffannu of hin beeknu waan jennes immoo sirriidha jennee yaanna inni sun immoo miidhaa biraa nutti fida sii galee ammatoo ani nama saatii sanatti yookiin emotional intelligent yoo waan biraa wannaan jenne yookiin lola keessa siseensisa haasaan itti bakka sanatti gootu of ilaalu nurra jiraata anis yeroo mataa koo ofii kenneen beeku kanaanis amma of ilaalee argiteera tumma waa'ee of ilaaluu asuuf nu of ilaaleera yeroo mataa koo ofii kenneen beeku kophaa koo adda bahee yookiin maatiirraa bahee hin barbaachisa ofittummaa yookiin kophummaa miti suni of ilaaltee guyyaa walakkaa ta'uu danda'a guyyaa tokko ta'uu danda'a guyyaa lama ta'uu danda'a wanti miidhamu hin jiru. Because productivity taata sana booddee baay'ee waan gaggaarii gochuu dandeessa amala keessa irreeffachuu dandeessa yoo aartee dubbatta ta'e maatiitti akka aartee dubbanne sana deebitee wannaa jirta garuu akkasiin jedhee sooshaal miidiyaa irraa maal maalirraa of kutuus irra jiraata malee tiiktookii ilaalaan of kophaatti adda baasa jettaa taa nama wayii biyya alaa dhaqee bashannanuu argite taa'an oo akkamittiin bashannanani jettee yaaduu dandeessa nama wayii iddoo itti nyaatu oo anis kana gochuun qaba jettaa. Kanaafi jireenya keenya nama biraa wajjin akka compare goonuu nu taasisa sooshaal miidiyaan rakkoonsaa jabaan waan ta'eefi tokko akka namni of ilaalle kan godhu baay'een isaa miidiyaa hawaasaati jedhee yaada. Sirrii kee jettee sila gaafatii fakkeenya namicha koodii irratti wal argitanii wajjin kaastee haasoftu kana yaadadhee namoonni of hin beekne amaloota namoota of hin beekne jedhee. Gaafanii ilaalu warra naa dhufanii yaadadhee jechuudha namoonni hin beekne namoonni of hin beekne baay'een isaanii maal godhu jedha hin sobuu jedhanii jalqaba namoota sobaan wanta tokko bira darbuu barbaadanidha ofii isaanii rifleekshinii mataa isaanii ijaan qabneef gaafa gaaffiin tokko dhufuufi the easy way out kara salphaa isaan baasu barbaaddatu malee oolakkii jedhanii diskashiniif yookaan mariif namoota banaa ta'an miti. Ofii wajjin diil gochuun immoo akka namaa wajjin diil gochuu wanta salphaa ta'u miti of sirreessuu gaafata ofii kara sirrii ta'een of ceepha'u gaafata jaateef akka ulfaatu akka isaan baranii ulfaatina sanaaf of qopheessanii of baruun garuu har'a akka ta'e akka isaan hubatan hin barbaada gara gaaffii keenya sattaanitti deemna akkamitti of argachuu dandeenya ofii keenya sagalee keenya. Isa dhugaa isaa ta'e sagalee gammadaa isa dhugaa sagalee haallee isa dhugaa akkamittiin argachuu dandeenya sababiin isaas amma yaadii keenya yeroo baay'ee amma yaadi koo anuma takkasitti yaadaan jedha taa'ee gaafanii diifooltii koo yookaan yaada isa jalqaba sammuu koo irratti dhufu gaafan ilaalu akkasin turre tun sooshaal miidiyaa baay'ee waan fayyadamin dura amalli koo yookaan persoonaalitiin koo kanan turre amma garuu vooyisii adda addaatu jira sammuu koo keessaa gaafan sooshaal miidiyaa banuu yoo xinnaate kan nama. Dhibbaan lakkaa'amuun sagalee isaanii ilaalaa jira yaada isaanii ilaalaa jira so tun jaallatiin addooptu godheera kan koonaa ta'ee diffooltii koonaa ta'eera wantichi amma fakkeenyaaf gammadaan feesbuukii koorra fiidii koorra naa dhufataanaan addoopti nan godha yaada kee tokko tokko barreeffama keerraan kara kootti hin seenaa jechuudha
seen ati kara positive influence na gote kara inspire na gote yote namni gara bramo kara negative kan inspire na mogodu bayejir haruma du wajra chu da male jede na bira qabate tau to news fidi corona du fayote angaru ma fin dibadda malna goda malifun bira to ku ugu garu ma fin yalu anta kana kan jedu tun jalatin samu ko kai sadu fudanda ajachu akuma kana mo namamma nami mo namagorsu bayere social media kana rati akas goda sana goda jedi nami an gahada jedi ofiyadu bayere ajate if namasana gafa dagge facha dimnu kan kinyanu taade internal voice kinyanu taade ma kan namche sana adopt goda na ajachu yero darbi doctor gamachis gafa san ufani gamada shorat diatani wante sin jedi entry yero hunduma ganama show kana dagge fada na for the coming 30 days jato kofi to wol rankutin show kana dagge fada jedi entry ngone garu malif da kana nakas jedi ro sana internal voice ko kana to barbadi entry wante san jan bayi wante humna ka powerful chun wante jrenya na maji jirrendo wante san jan na mirawote nan jachu da so akuma kana nutin be kamu male na make up e yemalachawol akajrenya ke inda karangin tane tige darani jachu so akamittin ofargachu dande inni baye guddani amargite akasin jenne akaduran jenne tokko me time qabachun baye dum important it okin mo baye barbaachi sada yo danda ame jachu da namni me time yo qabate office awjinin yo ta e hase office atiyojin yo ta e waye jirenya matasa office awjin yo mariyate ergasi bodde hiryo tojin mariyachu dandan ofargachuda altokotokko mali wanate anisirri dajitte yadde namni sibira juru hiryanke partneringke ta udanna namni bira atisirri miti jede yadu danda wante efi nijel qaba yero ofi kenne il namni of you kennanjur ye ofike mo kan jalunjur yo atijiratte da mati kan korattu yo atijiratte da jolleke kan jiraachittu yo atijiratte da waye appa ki waye hada ki jiraachu kan dande yo sammunke nagata yeda kan hojojjettu yo sammunke nagata yeda kan abjuke san jiraachu dande amara konsa ofike nyafi of namni ba yene jira bare santo ofisa timi kanya yo kinimo hinaftu ofisa tv nama sirri miti ofisa tv nama biratif miti ofike nyarati nan noti dabanuti of ratu gonutu numa akka barbanne isa jallata jallese isa sirri sirrese kan jiraacha jiru numa to firatti gocha jiraachu nama biramiti kan nuratti godu inni kun immo kesuma ya sammun kenya kun gosala mamitire conscious mind fi subconscious mind in kenya jira sammu dokata fi sammu sammu riba yokin dokata fi sammu mo fulduratti wan yanu nyaachu dugu kana gona podcast yo jinna kasitina so na jinne tiyanu jira sammun kenya baye sawana na madubaddu maybe sammu ko dokata ke sa ta udanna sammu sariba sana ke sa ti wanta stored ta etu jira akuma ta jette gafa social media fidi kenya ratti dufu kesa gafa ilallu wanamni gari dubate hinkata wanamni hamtu dubate inuma kata ni dokatansu subconsciously ugafi arambeku wan imagined ta efi wan ugadan happen ta usalle adamba sembeku wanun duma ugaduma yogin sirri duma jede wan amannu da wan ta yichu kana namni negative yero huntuma nutti matanan negative masana qabate ta sammun kenyis positive qofa namni nutti majiratanan positive sana qabate ta yichu sammun nama kamiyu ko sakana laman kanaf rakkon kenye cimani subconscious in kenye wan store gode sana imbek nu wan ta efi kan guya guyattimo bafne tifayedama ollu isada kan guya guyattimo leadinu gocha jiru isada nuni wanu sirri gone nutti fakkata conscious mind kenyani in suni monni barajirenya kenya hundu ma store gone suni qabenu hude dubattinu harkisa ola jittu yerotti stepila ma fulurattinde ma jittu subconscious in ke already akkatin dandeñe sittima wante fi dande subare si finta ubare namakka ke finta u sari akka ke finta u sabakka ke finta u abbanki akka sinjere era abbanki akka sinjere era hati ke akka sinjette Ethiopia ke satese Ethiopia attibu akkamitti sita wanje lutu sitti bayata
kanafi des duguma yu jada dandam jotti numa amanta duguma yu dandam male duguma yu akabitin dandam ko e nyu fata kasgo de firakasgo de qabdaayi sigale konkolata bita de e firakonkolata bita te qabdaayi e urrar gite bita atababa biqila demo kanna majal qabataatu sigale sirajal qabaayi sigale jechon nakasi ما زال راجل قبم اوف كورس راجل قبو دندا متي نما باي راجل قبيره وانت باي سر راجل قبو دندو وانت سن لكي بيي كانتيمو بيي كانتنا در بجت يادا نمني باي ان امريكا يونكنا در بجت يادا اوروبا يونكنا در بجت يادا بيي كانتيمو بييتي كانتيمو جيتوني جيدن كون كون سيغلي وانتي جتوميتي وانتي بيكتوميتي سب كونشسي كي ستيم ان موي سافيد namarra social media namoni bakka gana makan biye karattima naganinjuru yo jere naganinjuru sinjera atin dande su sinjera atin namagadi sinjera atin namata undande namata ata silattis yero sin ino jecho ta matin ke durriyo sittiman matani sayu sitti agama wanati dubbistu social media tiktok itilaltu youtube atilaltu hundumtisa jirenya ti fulduratti jiraatu sanafi leedi si goda kanafi filanne jiraachu nurra jiraata filanne dagawtu nurra jiraata waan nun taane fakkeenya famana mi tokko tokko social media ratti si jibbu danda anakkasna namana anje sinjibba nanje okay you know amala dogogori nama bakka kanatti na jibbu ko ergana ubate social media ratti optiono ta jira mitire qobbaaye jira option yo na jibbe yo follow rite am follow ko yo friend rite am friend ko yo haduma sammo lamu lamata sinargu je yaade mo block si gochu danda acci bodde mal gochu qaba namichi sun nama jallatu qofa follow gochu yokin hordo futura jirat nama wangari qofarra argatu follow gochu tura jirat oto wangade goda gamadan je den na amanu gamadan gade da je de tuna amanu malif follow na malif na duba de self awareness in want it kokasille of kesa ni qabatecho oto qama un gade re jede yadu malif dage qama malif tae qama ur abachun qaba jede malif debi se namon malif debi se yadu wanta malif sana of sirre su dafiya kana fiyero fudachun ur jirata le ofikenyo jini baye haso ur jirata erga ofikenya haso ne bodemo karani rade mu dandi nrde ma juru kon sirri da mu sirri miti jennes addaba sun rojirata kanaf dandi nuftmal karanu fmalu sanammo mije fanne rayo demne of lalle self assessment alto kotoko juru tooling gara gara internetir self assessment tooling jir rate of gochu dandes ari korretti percenti mek gamachu korretti percenti mek abju korretti percenti mek hariro namoto jinin qabu percenti mek hariro matiyo jinin qabu percenti mek hariro namota ni walin guya guya to jojjo jinin koli ke jin qabu percenti mek et rate of kote ibakeessa mekarranjer malam foye fadda malanimmo foye fachu narranjeratu sajidu simmo addabasu qab perfect gone of ilalu narranjeratu ani perfect ida ani want ko mudana man qab waqayotte ani anatu jirajenne of ilalu narranjeratu nama birasimmo mudan qabu jenne ilalu narranjeratu haleluya muda qabachu rendi sigamada muda qabachu denda kanafi balance gone yo kasitin demne male rakonti umudanda ajade yada yajacha tamal jatte ujwal qabati tunamni hubati gari dajadi wanta yadi toko ndubadde ngolabna especially mati ojinin walqabati worri mati qabdan hada fabba wortatan yonu ilala jutute wanta sinubachu qabdan jadi wanta yadu wanta dubbis ne baragenye toko ndaganna dagachu fcharansa ballada wanta namni garabra nanno kenya ranutime tokko bersan kenya subjecti mabaranne yu nran fanne yero baye wanta manati matin kesi injadan garu later in life wanta namake sabadumti wanta ran fatumti yo namyo gafurta ma wogashan tama irgate yoddeyu hadi kokko akasna injette turte jade reflectin goda sababateef jacho ta jolli kenya injannu ha ilallannu injada umaratti jacha Mark Twain jere toko dubade tumra jechura kalesa gatalen ture adunya jijirum barbada ya haramo gesete era of jijirum barbada jada kanijachu barbada ya da kanaratti
ogumman nisirin of baruran jalqaba biyelafa gidaru attemtu qochu kenya dura adunyaf buabus nejene yadu kenya dura ofi kenyaf bua busajiramun jiru sajedu ha ilallu njeda qopin kenya guyarra kanafakata ture wanjet qabda ya isuma yero derbe doctor gamachizedan wisdom ogumma qabachuni baye murtesa da kanjedan sanajura namundumtu ogumma qabachu namme akumate jette namni oromon jijjira jedetu hojjeta maati sagarun jijjir sigale oromo dinagde anen badasa jede hojjechu danda jirenyi matan sayu badada miti han matan sayu maatin sas badada miti ofra egal wonnunto yo of pekne sabakeni jiru dandenya adunya daf ifata udandenya baka hunduma gahu dandenya jede yara kanaf kabajam tota dawto taf age foto to risa view podcast sagan tankenya kan guya harra baye saati anko ankachura kan ke kan murti gola buda dilkabna of pe kun baye wan ballada kana jala wan yero bra bal ifne topic ibratinis kan walit de binutana ega sponsor sagan tankenya guya harra risa view podcast demo miju coffee heddu galate fanna ega korban ammo kopi kenya kan beragam nesini pelajar wadah sini sena hingga tunggu kopi kenya.